Abbaan manaa koo mana koo sararaatanaaf kenne ashama akkam jirtu hordoftoota kiyya ani jala galatti rabbi isinillee baga jiraattan bakkuma jirtanitti nageenya isin faana jiraatu viidiyoo isinitti laayikii gochuun dagatinaa seenaa buleettii keenya takkaa isiniif qooda. Seenaa buleettii keenya ani biyya Arabaa waggaa 10 jiraadhee mana ajaa'ibaa fi suuqii baajaajii waan hundumaa waan qabuuf ani haadha ijoollee 3 ergan ta'ee biyya Arabaatti galees mucaa tokko dabaladhee walumaa gala ijoollee 4 mitiire haa ta'u malee abbaan manaa koo nama gaarii nama ajaa'ibaa biyya keenya keessaa akka naannoo keenyaatti nama tokkoffaa ta'uu baatus garuu dafqa koo nama balleessu osoo hin taane nama seeraan naaf qabu waan ta'eef anis ergan biyya Arabaatii galee mucaa tokko godhee ijoollee arfaffaa argan dahee booda abbaan manaa koo hojiin sitti baay'ataa kanaa booda hojjetiin jechuun sarraatanyaa alarraa yookaas bakkeerraa naaf fidee akka sarraatanyaan naaf hojjettu erga taasisee booda mucayyoon sun baay'ee bareeddi baay'ee ariifatti abbaan manaa koo yeroo baay'ee ishee faana malee haasoo hin haasa'u gonkumaa na faana waan tokko waan hin dubbanneef anis abbaan manaa koo maaliif akkana na godha jedhee of keessatti gungumuu yookaas of keessatti deebi'u haasa'e osoo hin taane gonkumaa abbaan manaa koo namalee dubartii biraa ilaala jedhee waan hin yaanneef baay'ee waan na jaalatuuf haa ta'u malee anis isa amanee manas makiinaas yookaas baajaajii suuqii qabeenya qabu waggaa 10 hundaa maqaa isaatti waan bitameeruuf anis ergan biyya galee maqaa kootti haa naanna'u yookaas maqaa koof maqaa kee haa ta'u jedhee guyyaa tokko waan hin gaafanneef sababiinsaa baay'ee waan isa amanuuf haa ta'u malee erga mucayyoon kun dhuftee abbaan manaa koo waggaa 2 booda natti jijjiirama erga dhufee anis maal taatee ati akka duraanii miti jireenya kee ijoollee kee mana keefis akkas miti rakkoon kee maali jedhe yeroon gaafu yoo sii ta'e jiraadhu yoo sii ta'u baate akkuma barte biyya Arabaatti deebii jechuun yeroo inni na arrabsu anis maaliif biyya Arabaatti deebi'a duraanoo jireenyi keenya akkas miti maaf akkas naan jetta jedhee yeroon isa gaafu nis kanaa booda akka ati na faana dubbattu gonkumaa hin barbaadu jedhee dubbii afaan koo yeroo inni cufu anis waan godhu wallaalee maatii kootti madhee maatiin koos abbaan manaa kee nama akkasii miti sumatu isan barbaanne malee jechuun erga dubbiin irratti cufanii booda guyyaa tokko akkuma carraa sagantaa deema jedhee erga manaa bahee naannoon sun rabbasha yookaas lolli waan jiruuf ukaasni adda addaa waan banameef anis sodaadhee gara manaatti yeroon galu abbaan manaa koof sarraatanyaan koo addunyaa lammaffaa keessa waan jiraniif anis waan arge kun abjuudha moo dhugumadha jedhee ol ka'ee gad taa'ee yeroon ilaalu innis na ilaalee gad osoo nurraa baatee sitti badaahee yeroo naan jedhu anis maali kun dhuguma keeti moo maal taati ani jira miti moo yeroo sarraatanyaatti deebitu jedhee yeroon gaafu innis sarraatanyaan ishee osoo hin taane sidhaa ergi waliin jiraadhee waggaa 2 olii yeroo ati biyya Arabaa jirtus ani ishee beeka waan ta'eef amma garuu narraa bahuu dandeessaa jedhee yeroo natti himu anis aaree mana sana keessaa bahuu osoo hin taane albee fudhee abbaa manaa koos ishees waraanuuf yeroo itti fiigu innis iyyee seeraan na qabsiisee mana keessa fiigdee na waraanuu fi badii tokkoon qabu jedhee waan balleesse hunda akka ofii koo ani balleesseetti erga natti naannessee isaanis lubbuu namaa baasuuf jechuun sammuun ishee sirrii miti jedhee erga biyya Arabaatii galtee likkii hin hojjettu yoo raftus hin iyyiiti maraatuudha jechuun naannoo baatii tokko erga na hiisisee booda anis ergan achii bahee abbaan manaa koo seeraan gaafadhee mana koos qabeenya koo hundumaa akka inni naa hiru yeroon isa gaafu mannis baajaajiinis qabeenyi hundi 1-2 jedhee horiitii haga lukkuutti maqaa mucayyoo sanaatti waan jiruuf gonkumaa abbaan manaa koo an qabeenya waan qabu tokkollee hin qabu namni qabeenya qabu isheedha jechuun yeroo seeratti iyyaatu dhugumatti maqaan hundi ishee waama malee isa waan waamu tokkollee waan hin jiraannes anis akka maraatu ta'ee seerris akkamittiin nama qabeenya biraa waamu siif hiruu dandeenya nurraa deemi jechuun ati gonkumaa seerri siif dhagahuun jiru duraanuu akkuma siin jedhan maraatuudha jechuun ergi seerri ofirraa na ari'ee booda abbaan manaa koos dhugumatti akka maraatu ta'etti baay'ee gammadee namoonni naannoo sanaas maaliif akkas gootaa dafqa ishee waggaa amma kana nyaatte jedhanii yeroo gaafatan innis gonkumaa ani isheen beeku narraa bahuu dandeesse ergi jedhee booda anis mana maatii koo ergan galee naannoo baatii 5 yookaas ji'a 5
dhugumatti ka duraan sammuun koo likkii hojjetu erga kana ta'e garuu maraachuuf halkaniif guyyaa iyyi waan na godhuuf maatiin koos dhugumatti ati maraatuudha nurraa bahergi jedhanii ani haati qabeenyaa yookaas haati ijoollee afurii ijoollee koos dhabee qabeenya koos dhabee biyya biraatti badee qansiraa hojjechuu yeroon jalqabu guyyaa tokko miidiyaa soo ilaalaa jiru innis haadha manaa gaarii yaa qabbaneessituu yaa ishee ibsituu jireenyaa jechuun sarraatanyaa koo durii yeroo inni sargii godhatee miidiyaa irra gadhiifatu anis dhugumatti mana sana keessa marziin dhugan hin jiru yookaas fooqii irraaf darbatan hin jiru malee silaa yeroos of ajjeesa ture waan godhu dhabee obsas dhabee namoota bira jiru sana kuni abbaa manaa kootii abbaa ijoollee kootii akkasittiin miidiyaa irratti gadhiifate qabeenya koo hundaatiin sargii godhate yeroon jedhu isaanis siifis guyyaan jira obsi jedhanii jarri sun jara qulqulluu gara laafeeyyii waan ta'aniif erga na sossobanii naannoo waggaa tokko isaan bira taa'ee booda ijoollee koottis in deebi'u jedheen achumarraan paaspoortiis waan fe'es manumatti dhiisee waan hin deemeeruuf haaraa baafadhee piroosesii addisii eegalee maal godharee silaa carraan koo biyya arabaatti deebi'u miti nama sarraatanyaa 2-3 ergatu mitiire anis biyya arabaatti ergan jammaree booda naannoo baatii 4 yoo soon fixin biyya arabaa dhufee amma ergin dhufee naannoo baatii 6 fixee waan hin jiruuf haa ta'u malee manni ani jiru mana ajaa'ibaa dhugaa dubbachuuf maatii koo caalaa eenyumayyuu caalaa naa ta'anii waan jiraniif garuu inni bulee ka'ee haadha manaa isaa miidiyaa irratti gadhiifachuu ijoollee koo isheen baattee akka ijoollee isheetti baajaajii koo keessa teessee suuraa ka'uu anis yoon kan argu sammuun koo nama raatee maadaamii kootiinis mataan koo sirrii miti gara biyyaa nagashi yoon isheetiin yoo isheenis birrii koo baasee si fidee si ajjeesa malee gonkumaa gara biyyaa siin gashuroo ishennaan jettu anis mala koo fala koo wallaalee callisee imimmaan koo dhuguu waan ta'e siin qabu nan hojjetadha humnas qaba galanni kan rabbiiti haadha ijoollee afurii ta'us waggaa 10 biyya arabaatti humna koo fitus garuu hamma tokko humna qaba jenna mitiire ijoolleen biyya arabaa miidhaan keenya gaafa biyya galle malee har'an waan nutti dhagahamneef anis amma har'aatti galanni kan rabbiiti miidhaa hin qabu garuu miidhaan koo miidhaa sammuu waan ta'eef mucayyoo hiriyaa koo tokko miidiyaa kanarratti waggaa dheeraaf ergi wal dhabne amma waan wal arganne yaada adda addaa na gorsaa waan jirtuuf yaadni ishees biyya galii abbaa manaa kees ishees karaatti nama itti bitii lubbuu isaanii baasii qabeenya kee fudhuu jettee waan na gorsituuf anis namni lubbuu namaa baase akka cubbuu ta'e sirriitti waan hin beekuuf mee isin yaada keessan maannaan jettu baay'een keessan koomentiitiin yaada akkasiin qooddan sirriitti waan argaa ooluuf mee akkuma hiriyyaan keessi gorsite galii lubbuu isaanii baasii qabeenya kee fudhu jettumoo moo manuma gaarii si gahe kana callisii taa'ii hojjetadhu jettanii natti himtumoo yaada keessan barbaada yaada keessan naaf qoodaa ana obboleettii keessan akkuma keessan biyya arabaa keessaa gubachaa jiru galatoomaa itti obboleettiin keenya seenaa obboleettii keenyaa isin dubbisiin ka'a seenaa ishee dhugaa dubbachuuf baay'ee takka garaana nyaate ani mataan koo amma imimmaan qabadhuu dadhabutti imimmaan koo buuse guyyaa kaleessa bu'aa oole sababiinsaa mana arabaa kana keessatti gaafa biyya gallu miti asistoo seenyullee maqaan keenya meeqatu nu bahaa oola maraatu ijoollee biyya arabaa fi yookaas immoo mana arabaa keessatti akka kadhattutti hojjenne waggaa 10 miti ji'a 10 hojjetteeyyuu baay'ee waan ulfaatuuf garuu obboleettiin keenya dafqa ishee kana guutummaa guutuutti abdee waan jirtuuf yaada ishee jajjabeessuu danda'u maal akka isheen gochuu qabdu yaada keessan koomentii jalatti qoodaa fi ijoolleen baay'een keessan abbaan manaa koo gaariidha maatiin koo gaariidha jettanii qarshii keessanii fi mana keessan qabeenya keessan hundaa guutummaa guutuutti abbaa manaa keessanittis haa ta'u obboleessa haa ta'u warri itti argitanii jirtan kisaara galuuf jirtanii sababiinsaa nuti ijoolleen biyya arabaa har'aa fuulli keenya bareeduu danda'a addaachuu danda'a furdachuu dandeenya garuu gaafa biyya galle ijoollee biyyaatu nu caala sababiinsaa istaayilii adda addaa beekanii nyaata hojjechuu miti waan tokko miti kan isaan nu caalan humna qabanii waan hundumaatiin nu caalanii nuti nyaata hojjechuu dandeenyullee qulqullina dandeenyullee humna hin qabnu ati hojjechuu kan dandeessu yoo humna qabaattedha kana hundaa gochuuf immoo qarshii keessan guutummaa guutuutti nama ranaquu osoo hin taane hamma tokko gara tokkotti of eeggachaa osoo deemtaniin aamsa kootii sababiinsa of ilaallachaa deemuu malee maatii kootii abbaa manaa kootii yoo jettan bor isin ganuu danda'a akkuma obboleettii keenya duraan baay'ee jaalatu booda goree immoo kabiraa fu'e sababiinsa
waggaa 5 abbaa manaa keenyas haa ta'u jaalallee yeroo irraa fagaannee teenyu namni tokkoyyuu dubartii malee waggaa 5 miti guyyaa 5 bula jedhamee yaadamu. Isinis kana of amansiiftanii qarshii keessa mukatti naquu yookaas immoo inni naaf amanamaa jettanii irra naquu osoo hin taane yookaan qixxeetti bituu yookaan maqaa keessanitti bituu yookaan akka ta'u gochuu malee guutummaa guutuutti maqaa sargi gootanii booda yoo inni fu'u immoo yookaas yoo inni manaa isin baasu ani akkas ta'e sana ta'e yoo jettan namni mala isinii malu tokkollee hin jiru isiniin jechuu barbaada. Obboleettii keenya aamsa kee kana keessatti waan isin jechuu barbaadu biyya galtee lubbuu namaa baasuuf faayidaa akkasiif hin qabu. An akka yaada dhuunfaa kootti ergi rabbiin mana gaarii si gahee hojiinis natti hin baay'atu hojii kusiraa hojjetadha ergi jettee osoo waggaa 2 hojjetattee mana sana kan caalu rabbi si eebbisuu danda'a. Sababiinsaa rabbiin uu beekaayyuu mana gaarii si gahee ammas deebistee ijoollee koo abeen jiraadhu kan jettu ijoolleen kee gaafa ijoolleen kee guddatte bakka ati jirtutti barbaadanii si argatanii atis yoo lubbuun jiraatte ijoolleen kees yoo lubbuun jiraatte wal argachuu dandeessanii har'a galoo akka aarii gootee gaafa galtee lubbuu namaa waan tokko gootu booda sumatu rakkoo gurguddaa keessa galuu danda'a. Kanaafuu rakkoo guddaa keessa galuu keerra ofis rakkistee lubbuu keessa rakkisuurra isaan jireenya dhuunfaa isaanii haa jiraatanii ergi maallaqa keessii deebisuu dhiisee mana keessii kennuu dhiisee baajaajii haa ta'u qabeenya hundumaa guutummaa guutuutti ergisi oowwatee atis cinqii isaanii dhiistee osoo hojii kee hojjetatte aamsa kooti. Sababiin isaa nuyi ta'u beekumsa qabaannee nama gargaaruu dhiifnee waggaa 2 keessatti waan ajaa'iba nama hojjechuu danda'u. Garuu nu shamarri biyya Arabaa abaluu koo rakkate eessumee koo adaadaa koo harmee koo abbaa manaa koo rakkoo namaa baasutti rakkoo keenya immoo achi nu rakkisa. Kanaafuu nama gargaaruu dhiiftee waggaa 2 guutuu hojjetatte bakka garaa kee geessan aamsa kooti. Sammuu kee cinquu waan tokko gochuurraa akkaataa kamiin akka fagaattu jara bilookkii gochuu qabda. Miidiyaa isaanii hundaa hordofuu hin qabdu. Ani amman beekutti aamsi koo kana sababiinsaa yoo bultee kaate jara hordofte aaruu dandeessa waan ta'eef bilookkii gootee of amansiistee hojii kee hojjetachuu qabda. Hordoftoonni kiyyas yaada siif qoodan koomentii dubbisadhuun aamsa kooti.